Salamon Ngwaje mafia groupin numaleda successful tau dadabunisa kamu datte eger nivi inni investmentin inni wayane ojikabu gasat lamte bod Professor Hassan Fajal takas ege isan kun gasat lamam bod jolle himulatin ivi jolle imbekamnen warra maqaa oromummaadhaa oromoon fakkeessuu dhaaf jijjiirrate hunda fidanii jechu lafa jala maqaa adda addaa baafattanii siyaasa nyaachuu beekan baafattanii maqaa jijjiirrattanii yaa'uudhaan duula adda addaa juwaarii irratti hogguu gaggeessitan juwaarii miti katuqu jirtan oromoota namichi English second language maali yuunivarsiitii maarritti barachuu jiru level zero English second language in level zero irratti barachuu jiru moraalumatti dhufeetii fi hamilumatti dhufee juwaaritti qeequu danda'u hin qabu akkanni maaliif mucaan kun kabiyya tana dhufe Asaffaa Jaalataatu intala isaatiin fide giraajuweeshina intala isaa irratti dhufe hoggu giraajuweeshina intala irra dhufu immoo yoo waan numaleen jetteen godhuu baate biyyattiin deebi'aan sodaasaati tanaafu qara ergan dura inda ayna suwwur jechuudha akka nama gaarradameetti wanni saggaaree juwaari irra duuluuf warra dirree ba'ee juwaar irra loluu dadhabee fi juwaar arrabsuu dadhabeetu isa kana gaachana godhatee irra bobbaasaa jira gama biraatiin maallaqa isa kanaaf akka kafaltiitti himan kaniin an isin isaaxile lafa jira gama biraatiin oromoo nyaachisii nyaadhuu keessatti ONN oromoo nyaadhuu nyaachisiisii keessatti inni kun dinqaa fi maarriyyee mixirqoo jee achi keessa deemu jiraachuun isaa beekamaadha isa kanaatu gaa yoo waan kana hunda godhuu baate sooftii sagaraa buuteta. የተላከውን ካልፈጸመ ሽንት ቤት የገባ ሶፍት ነው የምትሆነው ምስጉንዬ የእኛ ምስጉን ተናቡ ጆሃርን ሌት ተቀን ተረባርባችሁ የምትሰድቡት ከጠላት ጋር የኦሮሞ ጠላትነታችሁን ጋድ ስታወጡት ነው ዲኑማ ኦሮሞ ከይዘረጋ ጉዳይ ፍረተ ጉባተኒ ከዲናው ጅንጆሃር ይረቦባተን ጀቹ በኸም ጉሉማ ፋኸኒን ጆሃር የቸረቦባቱ edaa beekan gulummaa wannummaan inni juwaarii jecha barreessaa ture hundinuu waan sirriiti beekan gulummaallee ol ka'eetiin dhiifama si gaafadha jechuudha an obboleessi kee oromoodhaa qulqulluun jechuudha maaliif beekan gulummaadhaa waan nuti hin beekin beeka juwaarii irratti arra ol ka'eetiin dhiifama si gaafadha ol ka'ee sittiin balleessee jiraa jechuudha. Dhiifama obboleessa kiyya an dhiifamaan isin gaafadhe maqaa ilmaan oromootiinii fi maqaa ilma abbaa gadaatiin isin oromoo qulqulluudha isin warraaqaaf dhaabbate haleeniin dogoggore naan dogoggore maaliif waan isin gartaniin kaleen arkin arraniin arkee duuba beekan gulummaa tanaafin salaamtaa si kannee dhiifama si gaafadha jijjii kiyyaa tanaafin salaamtaa si kannee dhiifama si gaafadha. Misraaq tanaafin salaamtaa si kannee dhiifama si gaafadha ilmaanuma oromoo hundaa'u waan gaafa san juwaarii jecha isin bobba'aa ture gararra dhugumaaniin dhiifama isin gaafadha